Dhugini buna isin hin jenne. Urkaan agartu kan irraa horaa. Taasee itti kaan maas immoo. Dhagaa bakaa bilee somaa taate. Waliin kaa. Isaa hagattaa haa isaa kaa. Eessa jirta? Kaan qabu. Obboleessa. Awwan qabu kan bilee somaa. Sitti himne yoo amma laala. Bicaa quba qabu hin dandeessu laa kunoo bunni waan qabu qaba. Haa tulbatatti fayyadamti micoon asitti himeetiin jira. Intala tanan amanini amantiin qabdu gaafattis akkas goote afaan qoran qabne sitti hima. Ana guma fayyaa qabdu si Maali? rakkadhaa. Kurkumaan Waan fayyaa ta'e dhaqxee naan osoo nan sitti himuu fayyaa dhabdee naan. Amma akkuma qabu kan waliin qabu kalaas rakkoon qabu. Obboleessa deem. Akka nu kaas. Maali maal si booda otoo urkaan irraa dhume. Maal taate? Bunaa duudanii yaa obboleessa. Taka mala bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Yoo qonnee fi buna dhugna malee obboleessu aayini. Awoo. Amiin jira jimeeti. Kaameeraa maaliif achi keessanii nu waraabtan boo? Lakki amana kan du'a gurguu yaalami. Hangaan harree akkas loluun viidiyoon maraa waraabu jirta. Lakki ani waraabutu hin jiru. Ani waraabutu hin jiru. Ani waraabutu hin jiru. Garuu haa ta'u ati kaameeraa irraa maal baasiin kee miti itti dhiisi du'a godhanneeti waliin akkasii yaadna naatiis. Haram. Karaa yaaduu san karaa naan deemtu. Kan nuti deemna jiru. Wayyaa. Ee wayya. Us. Maali galli akkasitti. Eessa siin deem? Isaan si fidee duraan. Amma walii galan jenne ati. Du'aayee tamii gootame du'aayee obboleessa si gootame si gootame. Ani immoo akka itti godhadhu. Kan du'aayee natti gootu naa galu dhabde. Akkamitti waan si galte? Akkami goota du'aayee. Akkaan itti godhadhu akka nu hundaaf ta'utti barbada akka kophaa Kan jaartii keessa si kibbachiitu hooshaa kana dhaganaa si himaa. Duuba akkamitti godhu? Aw haasoo kana irraa dhiisi kaa'uun tuqqeessini. Jaartii teessan us tuffatti sababaa isii. Maaliif tuffatti? Dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhu. Sababaa isiitti sababni isiis fottoysite takkanuma ji. Sababaa isi amma waan ati taate kan amma alaasi cufamuu kana yoo si agarte xiqqeensa na jecha hafe. Maaltu maal ta'e? Dawaa keetti akkana si godhee malee haati Salmaan dubbii takka hin qabdu. Amma hin jirtu wali keessaan. Isa hojii si deemsan. Ati tatisu si taateet ma jala deemu jirta. Saboo warkaa laal wanni abbaan jaalate jijjiin danda'amee dhageenyeeti. Yaa warra akkasuma. Mee eessarraa beekte? Eessa irraa fedhe? Bakkaan fedhe irraa fedhe bakka irraa fedhe ilaaluu bakka sana bakka sana jeetta bakka siima. Maal kofolta si kofle? Ayyoo. Obboleessa nu dhiisu. Maal kofolta? Bitti kee barra. Isaas irraa kofolta. Aboo Nurraa gataa itti bara magaalaa siima. Hin beeku fayyadu irraa gabbee meeshaa kan nurraa gabbaa si gaafurraa kan. Ammas gubbaa kana Lamaa wayii. Saboo ati qaanfadhu kan bireessu osuma Amma bakka ati irraa beekte si dhabe. Tamaam anaa anaa Anaas jaalachuu dhabee boo. Wanni abbaa jaalate jechuun daluu hin jenne. Si fedhu bara. Ishee harka Gurbaan alaansee cubesan. Viidiyoo gurbaan alaansee cubesan haati Salmaan laalteennan an keessan galu. Sabar naaf gala. Ati silaa maal si galchuu? Ati mana sii maal asteesii gisee amma isii kan jettu jedhu mataa kiyyaa makka kame akkam jechuudha. Naan galle ammoo na dhibee jira namni. Ina ka isaan jaalachuu dhabe suni. Maal taate waa. Lamaa kan. Akkam. Ni ani jettee ni ani jee isii tasgabbeessee ni ani maal uffate gurbaa nuti isa faa. Hayi maal asii garaa mul'ate. Hayi qabbanaa wayii deesu. Haa walii galee ni ani aanan. Dubbatti akkamii walii galaa osoo ni Ati deesu. naafaa jillitu maal Hayi maal duu. Asirra taa'e. Atu asirra taa'iyaa. Aburra Maal isaa. ta'e sana michi. Gurbaa maal taate? Yalaa walii galaan ni kaana. Hidhaafaa qaalicha kana hidhaafaa akka dogoggora jira. Qaalicha naan jii. Qaalicha naan jii. Qaalicha namaa wayii jire. Aboo haa godhanu huccuu jechuudha. Obboleessi hundi isa haa dhuunee jala. Onneen nu dhaabbattee kunoo kanaa guyyuu illee jaana. Hayi onneen nu dhaabbattee kunoo. Hayi asirra taa'e asirra taa'e maal Asirra isaa taa'u bari'atee asirra barbaade asirra teessa. Dhalaa qoy. Maal taa'u maal maal owwaan jilli kun. Laa ilaaha illallah. Ni naafa kaayinaa akka tokko Lakki akka uumama si fiddee si mana kiyyattee ammana. Boo. Wanni akka isaanii ka warra isaanii keenya kalaas. Warra kasii Bani. Bar mana kiyya naan jette qoma dhawattee makiinaa kontiraataan fidee hin jeen baran. Kontaraata baali Makiinaa kontiraata fuudheetiin fidee. Ana mana ollaan tajeetiin fidee. Ana galchaa makiinaan dhaabbatu jira. Ani nan dhufee nu jira manatti hin si deema. Sin jettee bara. Duba jettee ibsan. Makaddaa gubbaan akkanatti achi deemtee mana namaa si fidde. Sirratti deemuu dhabe obboleessa. Qaafadhu qabbilee jira. Mana isaanii jira bara. Gisee akkanatti akka laatti itti minna jee. Rakaa kun naddoodhaan maali? Akka nama godhachuun maali? Ani mataa kiyyaa kun. Michiir maal irraa usmee? Waan micciirtee hin jira adda adda. Michiir maali sira? Isaaba. Maatu irraa beekee dhabe mi'a walii galiin koo. Saboo akkasii bakka irraa fudhatan naaf beekamu sii beeka. Nama siif nama wal fichisiifti qaalittiin tun. Maa irratti. Qaalittiin anjiin qaalichinuusi. Awlaa humnaa isa kaama akka qabdi obboleessa ummaa maqaa biraa loo keessa guddinni. Dhalaan tunaa siima waan biraa oofti. Maal ta'e? Bar diina isin tuna diina ambar Ana amma mudaa kanaa dhugee deeman isa qabbileessoo. kunni maal lafaan si dhawaqa. Diinaa isii tana diina. Oduu baabaa jettee? Viidiyoo ta'e ta'an dura takka laaleera. Taakam. Laaleetiin bakkaan taa'u gaafa san magaalaa tana hin jiru. Ani gaammaa naa siima bismillah jee waan hin hunda. Dhaggeeffadhu naa siima. Akkasitti. Summii si obaaftee waan isii si obaaftee. Allahu alam nuti hin beeknu an viidiyootti ilaalle. Mataan kiyya nan Mataa kana akkana na jeeqa. Tama maal malaan mataa kiyya nan Eeguman viidiyoo san laale boodaan isii tana hibbeen. Yaa michiin nabii sahaaba. Feeture jaalladhu feeture jibbiga. Bargaa namni beekadhu akkaataa. Ati naaf akkas gogodhi jira qaalicha naaf. Ati nu kan tuqaalee duunoo nu jennaan kunoo nu jennaan. Maaliif naaf? Maaliif naaf? Mee hoo maali naaf uttan lafa naaf? Maali ni maal sunotti sakkana godhe ati maal taate? Siifini naaf. Sini naaf asii jaalachuun hin dhabe haa kanaafi. Bai. Bee tuu yaa barbaadde. Kai bee yaa barbaadde. Hoobii kentu qoree hin darbu bagaafan si jaaladhe. Uy. Maal maal ta'e nama gara. Nu kaasa. Nama gara isinis. Awwan of kolchaan. Namaan siin jeeman. Nin kijiba eegaloonte atis. Maali? Awwan lubbuuteetiin eeguu deemaa bara. Kamaa kun isa qabu maali? Lubbuu eeguudhaaf eeggisiin beekaa. Lubbuu namni nama tuttuquu miti kaa. Hayi maali akka nuti kun? Namni ni qaanfataa miti kun keessaa qabu. Buna dhugnee deemee biraa usiin jee haa yoo ta'e karaa eegas booda usuun dandeettu. Dubduun jeebuna. Akka laatti dubbii. Yaa mi'a taa'e waan hin arkuun arku jira. Maali nu jirtu? Waan hin arkuun arku jira taa'e ishee kana na Maaltu jee nuti maali? Nuti maali? Dhalaan akka isaa kana takkaa godhattee hin Wanti isaa beektu. buna aji mucaa buna ni ana waan taasisan. Eessa deemtu? Ni ana jennee nuti jigaa. Ayyee matattaan namarraa fixadhaa beekan. Akkam jechuun? Buna dhuydee. Rakkoo Buna booda. dhugee adeemu yoo buna dhugee asii deeme. Kam? Akkamii maaltu fiti? Ati akka irraa dabatee nu gucca nu gucca nu gucca maali wanni kanaa tunoo. Tuma ishee haa kabajaa gadi bise malee qaalaan isaa girgiraan mataa gubbaatti gakkaa'e. Maal keessa sittuun keenya keessa nu nu tuqi. Maal naan kaan? Nu dhiisi kaa kana obboleessa kee ta'uu kan liyyu nu beeku. Ayi maal waan kee maal waan taasisu. Mataan Maqaan eenyu obboleessa? Hin beeku maqaa isaatti beekaa sii beeku. Naash gaafatta maqaa isaa. Alhamdulillah yaa boo amma gaaruu qixxeeme nutti as kan ilaal dubbii dhiisii asumaan kan nutti as kan. Yaa Rabbi ya Allah ya Rabbi ya Allah ya Rabbi ya Allah alhamdulillah rabbil alamin. Jir dhuga amma. Boo maraataadha waan. Maaltu maal ta'e? Nama fayyaa hin qabne dhuga buna. Fayyaan qabda ati fayyaan qabne. Akkam jechuun? Wayis Yoo godhattee. dubbii dhiisii qotu dhuga inni irraa dhiisii. Wayis godhattee siinii. As kan yoo dubbii dhiisii hamaa jechuudha. Ittiin kan waan kana kuna. Aboonaan hin fedhu niin hin feene bara. Ayi iddoo kam jechuun? Ittiin kan nu niin hin feene bara. Waan tokko tokko kan bulaan waan takka hin qabu tokko. Oh, naasii kana kiyya kana bismillah jeeti. Aboonaan hin tuqinan. Samaali gaa dura isa haa. Qaanfadhu katu sirri taatu. Akkaan ta'u taata bara. Waan takka hin taatu. Akkaan antoo maaliif hin ta'a ati isi feete hawwiin isiin fedheen akka ati taatu taate. Tamaam asii barbaaddu waan feesu taatu. Nam feesu. Waan takka sin godhu. Hai. Waan Jala bismillah deeminii isii tana jalan siin jee. Dura dhiis gaa olaal Jala bismillah. deemini yogguun inni adiisee fi na yaadattaati. Yaa wallahi mi'a. Okay. Ha? Mi'a inni mi'aawu. Mi'aawu akka fedhaa mi'aawu. Sukkara wajjin illee qabaara. Eh. Nu kaas nu kaas. Sukkara beekaa rakkoon qabu sukkara hin qaba. Mi'aawu lafa kaayee waan kana. Wallahi mi'a inni mi'aawu. Buna kana dhugin itti sheenoo teessa. Maaltu maal ta'e wanni takka hin jirtu rakkoon qabu. Maal ta'e gurbaan maal ta'e? Dogoggorri kan dura. Waan takka rakkoon qabu bireessu An qabu. dogoggoree ati dogoggoree. Hayyee. Ati sheekha min dogoggoree. Kan kan taa'ame kan lugaa. Sheekni dogoggoru. Dogoggorri seera. Ati buna ma inni yoon fedhe ati karaa ollaattee taa'u jirta moo maali silaa rakkoon ta'e? Hangaa. Karaa maal walaa isaa na gurguruu deemanii Hangaa. maal taate? Waliin an deemu deemanii. Eessatti hin deemu? Karaa wallaalee Gurbaa sirraan ati sana deemee mana kana. Akkam na gootu? Waay. Akkam na gootu deemtu? Akkam nu goota afaan afaan Oromootti ishee hawus amma. Akkam na gootu deemtu? Gurbaa kana karaa yoo wallaan ijoollee xiqqoon erga karaa agarsiisanii bu'aa isaa silaa bikka irraa deemu bikka itti deemu Buna beeku. kana dhugin lafa kaayee sheekh. Dhiisi kaatii haa bismillah inni irratti maal taate? Hoo kiyya kan inni dhugu kan dhugu kaatu. Awaan hin fadhuu. Maaltu maal ta'e sodaata? Yoo hin feene mirga hin qabu. Mirga qabda garuu ati wal sodaatu hin jiru haa. Kanaas. Waayee maal taate? Awwayin qaalii namaa godhee hunxuxa hunda keessa nama jala dhaabbachuu Laal gulamaan arguu duun deeke badala lamma. akkas Eh? tolchitan. Kanaas duuba maal? Amma nu kaase. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hoo dhugii siin jee ni hoyyoyta. Maal? Amma bunaa kana dhugdee ta'e haasoo akkanaa natti eegalte Maal jechuudha? dhugni hoyyoo taa'e. Hayyaa duuba. Na dhukkubu jira. Asi dhukkubutti hin jiru. Qaamni namaa kan nashaata godhaa bunni. Akkam. Akka isa dhukkubu qaama Nashaata si godhe maati? Nashaata godhe kan alhamdulillah. Eh. Maal? Ani rakkootti jira ishee Yaa waan takka rakkoon qabu wallahi bismillah. Isin kaayyoo sii kaayyoo sii beektaati. Maal kaayyoon kaayyoon jirtu wanni kaayyoo kaayyoo jaalan dhiisi kan duraa dhiisi. Maal ta'e gurbaa maal taasisan? Dhiisa. Anan gumaati fayyaa qabduu sii rakkadha. San booda. Amalaa fayyaan qaba. Wanni takka wanni fayyaa dhabaas fide hin jirtu. Maaltu maal ta'e fide? Maaltu jira? Ati wannummaan narraa sodaata kanaan dhibeeran. Intaluma gaafa xiqqas goote kamii amantee maas buna sii dhugdee dhufte. Sababa maaltu maal ta'e sun rakkoon qabu kennuu namni ni oggoraami. Dogoggortee si waamte san. San dogoggoraan illee taatu amma naa siima kuni bunaa bara. San dogoggortee si San waamte. bishaan naa siima. San bishaan. Kun addaanuun beeku kun firaadis kana Akkam yaadichi jechuun? sammuu tuqame. Ati atuu likiin jedhu nurraa jedhis maamata. Awoo dhageessa. Gurbaanis nagee qaba atiis nagee qabaatte hin beeku warra haasawaa keessan kun waliin na. Ati buna kee dhugi usi. Nurraa jebatu. Sheekha us gaana naan lolin himaa ta'a. Gurbaa kana waa kaanurraa. Eessatti deema eessatti deema inni fuudhee deemu deema. Eessatti hin ta'u? Hojiin deema Eessa dhaqe? Bakka inni galu dhaqa. Ajaa'ibaa qabdaa. Akkaataa ajaa'iba qabaachuu qoyi. Haasawaa tafii nurraa isaatis. Bar deemtee bakka akka dheetu hin qabdu. Buna siitis dhuyi deeme. Buna mana kanaa dhuyi deeban. Duuba. Bar isin buna kana ayatul batatti qaraateeti ka waan ta'eef deemtee dhaggeeffadhu nas. Ayatul batat si beekaa batatte. Akkasi batat gootee san gaafattee ka. Nagaa dhugaa. Qaama inni qabu. Mi'aa inni mi'aawu. Hin argaame. Raawwas laa garte ni hundi ibsu wallahi. Ammoo. Naa dide Amma yaanu guyyaan. Ni anaus. Hin deemu shayini. Alhamdulillah rabbil alamin. Amma na qara. Lakki Oromoo maal isa? Eey! Nurra isla sawa mirkaanii waan biraan wal harka kana qabe. Harka maalis qabu waan dantaa Dhiisi harka qabe. Hai. Qabe qabe. Harkas hin qabu waan maalis qaba harka. Laal qaama laal mirkaana keessa waan biraati na qaba qaama. Harkas hin qabu waan. Maali? Dhugni buna isin hin jenne. Urkaan agartu kan irraa yoo Dantaa ta'e kan haas immoo. Qaba qablee somaa taate. Waliin qaama. Sheekha gattaa haa isa. Eessa deemta? Kan qabu. Obboleessa. Awwal qabe qablee somaa. Sitti himne yoo amma laala. Bichaa quba qabu hin dandeessu laa kunoo bunni waan qabu qaba. Ayatul batatti fayyadamti michoon asitti himeetiin jira. Intala tanan amanini amantiin qabdu gaafattis akkas goote afaan qola hin qabne ni sitti hima. Ana guma fayyaa qabdu si kadhaa. Kurkuman Waan fayyaa ta'e dhaqattee naannoo sun sitti himuu fayyaa dhabdee. Amma akkuma qabe qabe waliin qaama kalaas rakkoon qabu. Obboleessa deemu. Akka nu kaas. Maali maali si godhate mirkaan irraan mee? Mirqaa bunni mirqaana qaba maaliif itti godhee mucaan sii taa'e? Kan malee mala murtaa ta'e ta'a qaama sii dhukkee. Ati gurra gubbee mee obboleessa. Ragaa kaatu kaatu waliin qaama taatisa. Ni adda mi kaasa. Gurbaa sheekha kanan kabaja malee silaan. Ani malee qaadaa nagaa mataa gubbaa akkas beekaa. Kalas. Amma tusuna itti amma na qabe harmi kaana ni ana. Seenaa ol kaasa kan egaa. Ati deemu kaa sheekhan dura isa deemu. Urkaan hin jirutti jiru laaluma. Maali danfi maalitti goitu maal tooni. Urgaa ilaala mama sadee qaamni gattaati. Ati deemu koo. Inumaa qaamaan dhiqadha sitti. Inni gattu. Maali balleeyyetti qaama dhiqadha. Ayi waa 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 balleessan malee qaamni gatanii. Amma gaadha geenaa seema. Laakaa dubbiin. Ta'us hin dandeessuumi. Amma na qabe harkaa deemu. Amma olkoo dadhabdee haadha. Kalas kaa'u. Amma olkoo dadhabdee haadha. Dubo. Dadhabdee dadhabdee. Maali? Olkoo dadhabdee mi? Haa. Dadhabdee olkoo. Ayyee. Okay. Reefu fayyaa qabdeef beektaami. Atiin beeka. Amma asumaan beeka. Ulaa namaa anta qollofii jechuun banee isinis seeneemi. Aha. Taaye. Alaan akka duraanii qollofeetiin deema. Qaalee hiyya diddee buna sii dhuyde waan ta'eef. Ganan galchu gaa mimmi. Amma laal biitiin finnaan isa ol mala kaasi bas. Tirfii siirra jira bara. Amma laal qaamni. Ati asheekha jettee bar sheekni waa takka ta'u. Inni si gaafuma. Bismillaahi. Qaama kanaan fayyaan qaba. Boo. Olmaa koo bicha kutanaa. Boo. Waa laal. Asitti himeetiin jira. Intalli sun jaartii teessan si kobolchiitti jennaanis himee jira. Taayi nagaan Biyyi jira. bishaan miti olmaan qaabati. Aloo maal haa Maa. Somo maal obbolee? Somo maal somo? Ulfi namaatiin qollofee mi'uudha. Dhufee obboleessi siyaa isinirraa godha. Awwan bis gaadii dubbii dubbii laa. Boqurra. Akkam jirta? Ajaa'ibaan. Hey! Dabraa kita bulchoo. Gattaa hiboo. Eessa deemtaa gattaa? Ayyaa ajaa'ibaan ajaa'ibaan. Maal isa? Maal duba dabraa? Kan ooguu keessa qabee isaa deemtaa waan akkanaa kana. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Bishaan fidi bishaan fidi waliin kaa. Mataa irratti nagaya bishaan kanaa ol kaa malee hin danda'u. Mataan oowwe gaama urkaa qaama kiyya kana jiru qabu. Rakkoo qabdaatu kan gubbaa sun. Maaltu godhi biratti? Bunaa yaadde maalitti godhan ture? Maali mirqaanni karaa qaama na hollachiisu. Hai maali qaama kaasuun bismillah ilaa. Gurbaan ammaa isin bilisa qotee mi? Haa deemu kaa. Karaan bilisa qaama nu kaas kalaas. Na kaas qotu nu kaas bishaan kaasee miti. Danda'u biitir fi kanaa kana. Maal masa? Buna dhiitee akkana godhachuun maaliiti? Danfi dillee kun maali? Danfaa sabbi. Qaama- Afaan deemu kaa maali afaan? Mirqaanaa walii lama waan mirqaanaa qaamni kan nu jalaa kana ija qaamni. Haasaa qabdaa. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Hey! Xiqqoo shita isaa deemtaa taa'i. Amma kana digaa uyi. Hey gattaa'i. Wayi afaan Oromoon be. Kam na godhu jedha? Gattaa'i reefirraa. Hin taa'u.